Waan sobamtuuf qabdaa. Sometimes soba beekaa sobamtu jira beekigaa. Sometimes soba ammoo ifirratti hin beekne jira. Laakiin tanaa jidduutti gaa ati nama kana sobde, rabbiin sobne. Dhawaan rabbii, dhawaan nama irra dhawaan rabbii jabduu beeki. Jechaa jettee ol na baasee boru hoo jettee arra sobaan nyaattee boru hoo. What about tomorrow? Question mark na alaamatu su'aal bar arraa miti, arra dabartee. Birija kana rabbi irra si deebisuu ni mala beek dildila kana boruu. Really? Dildila kana ana qofaa miti, ati qofaa miti, karaa nama birootiin irra deebi'uu ni mala. Laakiin gaafa san rabbiin abaan isaa jabduu dildila san irratti qabamta beekigaa. Tana wallaahi dhaamsa bareeda dabarsuu jirta. Dhuga. Akka taphattuufis akka haasitu irra guddaa dhaamsi kee dhaamsa if danda'e guddaa takka nama aaqila keessaa kofla kee keessatti ergaa jira yoo namni qalbii si dhaggeeffate, because kaa dhaggeeffatu gurraa miti beeki, qalbiidha sometimes. Dhuga. Dhuga. Ilmi namaa gurraan hin dhaggeeffatu, qalbiin dhaggeeffata. Rabbiin warra dhaggeeffatee fahamu nu haa godhu. Haqni namaatiif zulmiinis gaarii miti. Especially dhalaa, dhalaan daciifa, dhalaan haadha, dhalaan ilmoo, dhalaan haboo, dhalaan adaadaa, dhalaan daciifa, bakka hedduu daciifa, haala hedduurrallee daciifa ta'uu nu malti. Jabduun feetus ni sobamti. Laakiin temporary wanni tokko bar maan jettee mucoota akka makmaaksa famousii faranjiiti, actually araba, maan jette? Bikka itti kufuu qabu nin kufa, laakiin aniin boruu if haasaa. Afaan kiyya kuyyoo isinii galee. Naa galu jira. Ani bikkaan itti kufuu qabutti nin kufa jette, laakiin aniin boruu sun anima if haasaa. Aniin boruu, tomorrow if I have to fall, I will fall, but the future me, it will pick me up. Ani ta futuraa sanitti if kaasaa bikkaa irratti kufe kanatti. Sahih. Bakka narra kufe kanatti boru akkan ka'u waan abdii qabduuf. Anatti if kaasaa, that's it. So sometimes beekaa namaaf sobamuufis beekaa sobamuunis wallaalummaa miti, hayyummaa taraa takka takka haala namaa san ilaaltee ani zamaan ofiin sobama. Kufuunumaatiin miti bar jaalalle. Kufuuma miti. Kufuuni Hawu almuhiim bakka tara hunda dhibbaa san caafu malee. Laal amma osoo jibbiin jiraanne jaalala maaliif beekna? Because jibba jiraatee balancii jaalala godhe. Yes. Akka ati jaalala kabajuuf dirqama jibbi jiraatu qaba. Akkasii Namni haa yoo dhaban beekne Yeah, that's yoo right. dhaban beekne qabeenya beekuu hin danda'u. Namni yoo rakkoon beekne balloo obsuu hin danda'u. Balloo tanaatu rakkoo isa fakkaata. Waa hunda Aboo keessatti ol ka'uu. barsiisuu maal beektaa, namni waan miidhamurraayis waa baratta. Naam, 100%. Kanama roorrisurraayis waa baratta. Roorrifamurraayis waa baratta. Dhabarraa waa baratta. Immoo ilma namaatiif barsiisaan guddaan an akka nama tokkotti erga diiniiti barsiisaa guddaan ilma namaa kan haalaan barsiisu jireenya. Namni jireenya kanarraa waa barata. Zamaanoo kiyyaa bar ol ka'uu fi gakkufuu qabda aslan. Namni value dhaabbinaa beekuu fi ilmoon tunuu bargisee dhalatee teessee jilbaan deemtee miilaan dhaabbattee fiigdee gabaabatti ilmi namaa value dhaabbina Ibsaa kama jannanni ibsaa. Rabbiitu ol deemuu fi du'uu qabdaa bar. Jannata rabbiyyuu seenuu du'uu qabdaa. Kufu qabdaa. Like in reality ilmi namaa kufiinsi yoo gasi qabu means like ati ifiif uf mo'achiiste. Ba ilmi namaa value dhaabbinaa yoon beekta yoo kuftee beekta. Value aafiyaa yoon beekta yoo dhukkubsattee beekta. Value qabeenya yoo beekta Isaa yoo miti. rakkattee beekta. Doolaara takka kaarra akkatti taphattu boru yoo doolaara san dhabde ah jettaa, because value isaa kalee hin kennineef, zamaanoo daraja isaa hin kennineef, zamaanoo ayii ayiin gisee zamaanoo kutee it's nothing. Nama kana ilma namaa valueun isaa gizee jiru nama anaa tana irrina kiyyaan na jaaladhu, because rabbiin guutuu nan uumne. Ana bikka irra dheessan irraa naa laali, achi irraa miliqi, laakiin akka namaa kiyyatti ani jaalalleen eenyu zamaanoof na jaaladhu. Maaliif irna kiyya sanii ni beeytaami, dacifi kiyya ni beeyta, gama daciifummaa kiyya ni beeyta, irran na qabadhu. Laakiin ana tolchee yoo jette an zamaanoon eenyu akkana, okay, bika daciifa ni qabaye, daciifummaa san anaa itti guutaa. Ilmi namaa aslan amma fakkeessaa jira. Love bomb jettee faranjiin. Love bomb jechuun jaalala boombii takka namaa naqanii, yoo intala dhalaa abbaa hin qabaanne taate, takka na qabadhu. Ta abbaan hin guddisiin irrina dhiiraa qabdi. Irrina jaalala obboleessaa qabdi yookaan jaalala dhiiraa qabdi. Bakka kanatti dhiirti fedhe kijibaan fedhes waan isiin dhaga'uu feetu cufa hojeeni jabduu miti, bulchaan feete, mootiin feete ni cabdi beektu. Himoomti. Zamaanoo. Himoomti. Maaliif mo'amti? Bikka irrina abbaa sanii yookaan bikka irrina obboleessaa sanii balanceiitti hin jirre. Bikka sanii uraan takka banaa. Uraa san cufuuf amma zamaanoo ani bikka ta'e yaadu jaalallee tiyya, ati barqaalii, ah, ati silaa abbaa jecha gaarii ati naan jettu kana ati maybe kaayinummaaf jettaa, dantaaf jettaa, sobaaf jettaa, laakiin deep down inside jechi sun argitee miti, nama ura qabu takka bikka ura sanirraa cufuu ni mala yeroo fi beeki yeroof. Laakiin yeroon ammallee nama san waan inni ta'e ni fiddi beeka. Waqtii وتلك الأيام نداولها بين الناس, yeroon shir jetti beeka. Atiin bareedan kun bor hin jirtu. Atiin ka fayyaa qabu kun bakka hin jiru. Atiin bareedan kun ni du'a. Ammaan yoo du'e obboleettiin tantii tun zamaanoo jaalalleen duutee isin jedhani. Achi booda gaa jaalalleen awwaalla hin jedhani. Reefka awwaalla jedhan. Reefki bahee, reefki irra salaatame, janaaza Janaazaa. deemnaa, janaazaa, janaazaa. Titleiin maqaa kiyyaa guyyaa momentii lubbuun na keessaa baate keessatti hin jirtu. Is gone. Jaalallee is gone. So therefore waan ati gorsitu kana Rabbi sirra haa jaalatu. Tapha keessatis waa hedduu haasa'u jirta. Waa hedduu himuu jirta. Thank you, Namni Jaalala. akka wallahi hedduu sirraa Ambar tanaaf ina akka isaa goonuus hin jar. Akkas 100%, 100%. Jaalallee yoo wal fuune hoo? Dumaashitti akka maareeta qabu bareedduu san. Ati sila kama fuudhani haa afuraffaa ta'anillee haa shanaffaa Isii daaduu ta'anii. jetteen. No, isii ani isii anaattu isii jaalata qiyaasa malee, rakkoon ana qiyaasa malee isii jaalata, laakiin dhala isiittu jabduu Kanaafuu bakka namaati. mana keenya bakka. Mana keessaan waa dhufuun kiyya waa oolaa, ilmaan babbareedduu haboon ta'uu fi adaada ta'uu fi dila takka jira. Maasha Allah. Adda Lakku adda jabduu lakkuu. qabna. Kottuu nu biraan deeminaa. Ani akkamitti isin biraa deemee eessaan dhaqa? Waraabessan na nyaata. Akkana. Akkasii haasaa keetti fufii abba Thank you. dhugaa wayii fitiin jenne ofii zamaanoo kiyya, Rabbi umrii dheertu si haa kennu haa. Aamin, aamin. Aamin, jaalallee. Okay, thank you, bareedduu tiyya, obboleettii gaarii. Samex. Okay, thank you. Jaalalleen gaa obboleettiidha. Jaalalleen tun hedduu nama jabaadha. She's so smart. Nama yeroo mataan kun illee na dhangaggaa'e wajjin haasofnee wajjinis bohaare. Nama gartee yaada bareedaa hawaasaaf illee isa nama jechuun ala ilaalchii fi akkaataan ishiin itti haatu, she's so smart. Nama smartiidha. Smartummaan namaa tun beektaa. Namni kun ilaalcha malee, ilaalchaa fi yaada inni qabuutu sadarkaa isaa sanii ilaalta nama. Takka wayaa miti, takka financial waan takkaanii miti. Nama ilaalcha yaada isaa inni qabuun ilaalcha akkas godhuun dirqama ta'a jechuudha. Na akkasii urjiillee fiduun dhaqqabu, obboleeyyan kiyya, gana walitti deebina. Haajaa takka hedduun qaba. Ba'uuf hin deema irra dhiifama wajjin. Okay. Xiqqisha waan godhuu jira. San godheetiin akkasitti xiqqisha hubachiisaan, please. Sa'a boodaa karaa deemuu qaba. Arra turuu hin danda'u. Hedduun isin jaaladha wallahi. Hedduu galatooma. Silaa arra isin hojii taphadhe natti tola. Arra seenuuf fuun kaane akkanumatti bakka. Osuma waa dalaguu tureetiin firraa asumaan akkanuma seenee, wallahi darsa kiyya walitti hin qabanne laa. Adda faffacaaseetiin taa'u jira. Darsa waa itti babarreessuuf maal maal. Jaalaluma teessaniif. Kanaafuu hedduun isin jaaladha. Assalaamu alaikum.